Fash. Fash. Iga gooftaa Yesuus. Go. Laal. Qoricha habashaa nyaachuuf hafuura bofaa. Daadhaa horaas miti. Qoricha habashaa jedhanii qoricha habashaa jedhanii hafuura bofaa nyaachisu. Kanaafuu ijoollee na godhadhaa bofa nyaachisu. Habashaa jedhanii qoricha habashaa jedhanii nama jibina eeggadhaa. Wallahi latti. Bata bageetaa bayyeessusu. Jalaa Amerikaa maala askiifaana arga gaza waaqa dhibee manaa nu baase akka akkasii mana kee keessa jawwees nyaachuu qabu du'eera du'eera laal waan nu kasa nama ciisu maqaa gootaa tas akka lafaa qabee laal diina kee waliin dabta galis si ajajee daaf isa dhummaa laale oli gadhalala Daf. Oh awara jessa mana ke teramane ne harra kase warane ya. Namni hamani to ko iye warane me hajiru. Ujini zina. Zilas. Daf. Abdiga Yesus. Akka bofati kandi era ofi kadisa. Ojo. Nabi gare. Oi. Isa gadis. Akka bofati daf. Nadan ko tambaleera dubinne ijoollee kami naa namata ganaa kana keessatti waan itti kee argee beenne waan takka warri kana ga'ee beenne agarta waaqayyo fila gullee biyyaa qaba iyyaa hojii guddaa jalqaba jira harkaan kaasaatii na nyaachuun danda'eera zeekaa laamaa naannoo warra kana dandumatti kaleera gara Lerna baca ijoollee yaabura fiire seera Somaaliyaa wajala jalaalee abajis undandees kan bagi madrajii abajis wajju akka nama fayyatti abajis gadisaasin fidi gadisaasin fidi wajju fidi wajju akka nama fayyatti akan nadas akan daf gadisa komis gadisa olakan daf dalakan amma mallattoo kennu agarsiisi kana wajjin wal ta'uu agarsiisi daf ati maali naacha galaanaa dubbis yoo ta'u mana gooftaan akka gooftaa guddaa fudhatu kana booddee magaalaa kana keessa waaqa caransee qabata warreen bishaan kana qabatan marti keessa qarqaa kaase dhiiga guddaa wala keessa hajajeera yeroo bishaan kun mana keessa akka biduntii kun qabame akka bineensi kun qabame inni lubbuu dhalootaa nyaachuu dhagee kun akka qabame mana kee keessa maatii kee keessa har'aa kaasee waraana isa dhokata waraaneera iyyaatti waraaneera kanis mana tokko eegarsiis dedde dhoof lafata daf Arigatis daf akka kennaa kenni deem daf arigatis naanna sakam naanna isa dhagee arigatis kan arigatis wanta hidhamatu ija kennitu garsiis ija kennas sabatti irra qabat arigatis olkaas mallattoo kee agarsiisa lafa dhufe lafa mul'isi daaf mallattoo kee agarsiisa sabatti agarsiisa mallattoo kee agarsiisa kana booddee magaalaa kana digiddiin hin hojjetu inni ulfa namarraa baasu hin hojjetu ila argoon qabaana namaara maqaa gooftaa Yesuusiin kana booddee warri dhufaman jedhani warri meegaa gubbaatti baala kana jedhani warri olii gad deemanii waldaa isaa tureessan hafuura kana itti ajaa'anii maraachineera maqaa gooftaa maseenuma addaatti rukunneera har'a kaasee warri maqaa waaqayyoo mana waaqayyoo keessaa ba'anii jallina guddaa kana jedhan waldaa keessaa jedhanii maqaa kwaarii maqaa galgoota kan tureessan har'a kaasee bineensaan dabarsinee laanneera
Wala kaasee ija keessatti arga fuula waaqa namadhee jira caraalee dhufa. Olkaasi dhaabachiisi mallattoo keenya yeroo sadii uumuu iyyi keessa bahe dhaabachiisas. Olkaas. Olkaas. Of dandeedha. Amma sagalee guddaadhaan mallattoo keetiin sadi caraan. Tokko. Saduma. Ciao. Davi! Lama. Daf negashirra. Refu god. Oi, kofi dingene daf. Daf. Daf kes. Sagale budan. Takau. Sarmade. Ambulasi. Fayyi gotu lu gabai. Yomi kasi. Jaja. Oke katabi. Maka gooftaa itti afurnaa keessaa. Zeeleelegeenti. Garaa baanaa. Yesuus. Kota ollori. Akasira. Kuno ergas ke yomi mamse. Mamte. Akan goge jira ron numa. Ma ash. Katabi kan na fara kana. Maka gooftaa maka Yesuus. Maka gooftaa mootiin. Humna maqaa Yesuus Kiristoos. Abittan dhaabne. Zoopireetaani. Haaleluyyaa. Dhuga baay'isaa yeroo gabaabaatti akkaataan bineensi kuusi keessa tu'eera. Ijoon keessaa bakka dhaabi ijoon keessaa. Zedene mesh. Sopravana. Fayyi kotu dhugaa baay'ee. Argon kaasaa. Bishaan kaasaa. Maqaa gooftaan bishaan kun abiddatti siifaa jijjiiramu. Abiddatti siifaa jijjiiramu. Dhibee dugdaa kan qabdu maqaa abbaa bilisa bashi.